rabbii kan koo irraa akka imalli koo milkiif naaf tolutti akkam nagaa jirtu keessummoonni marti. Akkam nagaa jirtu keessummoonni marti. Anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhuftan waamicha obbolummaa warri nuuf awwaattan galatoomaa jennaa hundumti keessanii warri markaza Abdallaa ibn Mas'uud keessatti argamtan. Hunduu guutee jiraa kan dhabame hin jiru waan feetan ajajadhaa keessummoonni abshiru. Markaza Abdallaa ibn Mas'uud markaza jaalalaa waan isa keessatti argamu hundinuu halaala. Nyaadhaa dhugaa bashannanaa kan isin keessummeessu ana. Allahu akbar. Allahu akbar. Kan mashaqqaa hedduu furmaataan jijjiiru hunduu guutee jiraa kan dhabame hin jiru. Hunduu guutee jira kan dhabame hin jiru. Daa'imandii barbaannaan isiniif facaafna leencaa fi xayyaara kolfaatii taphadhaa hin feenu hiraara. Kolfaatii taphadhaa hin feenu hiraara. Ka'een achi dabraa gara ustaazotaa waliifis barataa warra kennan bootaa hundi isaaniitu akkaan wal jaalata. Hundi isaaniitu akkaan wal jaalata. Jaalalaaf nageenyi isiniif haa ta'u akiraatti firdoosii waliin nu haa ga'u. Seenaa ustaazotaa isinitti odeessa. Mee gurra qalbiitiin xiqqoo na caqasa. Mee gurra qalbiitiin xiqqoo na caqasa. Allahu akbar. Allahu akbar. Majmuu'atu suuraa jechuun moggaaftanii hundee diinii rabbii gadi nuuf dhaaftanii fakkeenya gaggaarii dhalootaaf taatanii. Fakkeenya gaggaarii dhalootaaf taatanii. Yaa gamtaa jaalalaa uummata tokkummaa isiniin bareeda sagantaan eebbaa kan fuudhaaf heerumaa. Maal kana qofa ree majmuu'atu suuraa miidiyaa banatee dhaloota dhufuufis mudhii isaa hidhatee rakkataa gargaara dhalootas qaraara. Waldaa qaroominaaf leenjii mu'mintootaa akkasuma ammallee riqicha uummataa rakkoo uummata keenyaa isatu qorata saffisaan daddafee furmaata nuuf laata. Saffisaan daddafee furmaata nuuf laata. Eeruu kennuu fi qabnaa yaadaan cinaa dhaabbanne uummata yaadni tokko fayyoomuu waliin dhabne. Kan rakkoof rakkina isaa waloodhaan fooyya'u qajeelfama beektotaatiin yoomuu kan bobba'u dargaggoo fi shamarran gara diinii nuuf haa deebi'u. Jedhee falmii warra eegalee qabsoo wallaalummaa Ustaaz Nuuraddiiniif ammas beestii baalee leencan fakkii namaa maaltu isin caale gootan baddaa baale. Harka koo ol qabee ustaazota faarsaana barsiisuuf jecha kaffalanii aarsaa jechoota hin qabu kan isaaniin ibsu isaan dhabuun fedhu hanga ija libsu. Bakka abbaa buutanii suutuma nu gorsaa akka iciititti waan hundaanuu dhoksaa. Abbaa obsa guddaa daawwitii jireenyaa yoo gaarummaa malee hin qabdan fakkeenya. Yoo gaarummaa malee hin qabdan fakkeenya. Allahu akbar. Allahu akbar. Bakkuma jirtanitti rabbi isin haa tiksu. Waan beekan irraa beekumsa nuuf hiru gandummaaf gosummaan isaan biran jiru. Dhalootaaf sagalee nama laalan bifa nuura imaanatu isaan irraa ifa waa'een isaanii guddaa nuuf ta'anii abbaa seenaa isaanii dhiisee mee akkamitti darba. Halkanii fi guyyaa yeroo nuuf kennanii jecha isaaniin ibsu soqee dhabe'an leencota yoo jedhe leenci nama nyaataa waa'een arjummaa isaanii hin qabu fakkaata. Jechi isaaniin ibsu dhiisee darba biraa isaan haa milkeessuu rabbiin duniyaaf aakiraa. Jirtuu ustaazonni abbaa koo lammataa isin ibsuuf jecha jechanna hanqata. Asidaa fi budaa isinirraa haa qabu ija isin laalte qoreen itti haa cabu. Hedduu isin jaaladha leencan fakkii namaa sadarkaan keessan yoomillee oluma. Allahu akbar. Kan nu barsiiftan karoora jireenyaa nutti agarsiiftanii beektota nu gootan hedduu dadhabdanii wallaalli nu hubee osoo isin hin qabaatin wallaalli nu hubee osoo isin hin jiraatin. Nutti hin hambifannee homaa ustaazota keenya guddaa galatooma. Ka'een achi dabraa gara barattootaa nuti mataa ol qabnee isaan faana deemnee diin islaamummaa isaan irraa barre kan fuudhameen dhumne kan hattuun hin hanne. Markaza Abdallaa ibn Mas'uud yaa wirtuu beekumsaa sirraa waraabbata wallaalaan beekumsa bar isatu raabsaa Qur'aanaaf hadiisa barattoonni isaanii misaala kanniisaa tokkummaa qabanii har'aa fi kaleessa tokkummaa qabanii har'aa fi kaleessa. Waa'ee markaza Abdallaa ibn Mas'uud akkam jedhee ibsa barataaf barsiisaa jabaadha ammallee wallaala balleessa. Barattoota Abdallaa ibn Mas'uud sin jaaladha nama hunda dursee baga itti geettan eebba jedhee sin eebbise. Tokkummaan ol kaanee diin rabbii utubna osoo yeroo qabnu maaliif kaayyoo dhabna. Sunnaa nabii irratti nu haa sabachiisu jannata keessatti ollaa isaanii nu haa qubachiisu. Mee xiqqoo dubbadha waa'ee ustaaza kooti. Yaa ustaaza koo ifaa akka aduu situ nurraa dhiqee turii bara hedduu abbaa hayyuu hundaa
abbaa hayyuu hundaa uumaa nama beekaa karoora jireenyaa situ nuuf akeeka qortee lafa keessa jara waa barreessu qorannoo geggeessuun furmaata tarreessu abbaa injiinaraa fi piroofeesaraa daandiin inni baase daban qabu bara daandiin ati deemtu dabaa miti sirrii namaaf tola oolta hin barbaaddu birrii mee akkamsiif haa tayu yaa abbaa hiyyeessa waan namaaf tolu hundaa situ nuuf dhiyeessa galanni kee guddaa eenyuu sin bitu waa ati buufte qarshiinuu hin bitu ustaaza koo qaalii galanni kee guddaa oolmaan ati oolte kan biraatiin adda sammuu kan kee keessaa beekumsatu madda sammuu koo ijoollummaa barnoota barsiiftee waanyoo wallaalummaa nurraa lafa keette ustaaza koo qaalii mee maal siif haa tayu harkaan lafa qabee riqicha siif tayu kun si xiqqaataa bakka kee waan gahu kan kana caalu mee maal siif haa ta'u lubbummaan kiyyayyuu fiidaa kee haa ta'u galanni kee guddaa amalli kee gaarii yoomuu nuuf jiraadhu qananiidhaan waarii har'aaf qalamni koo asitti dhaabbate kara kaaniin ammoo yeroon koo dhumate kanarran baay'isu dawaan baay'ateef dhukkuban fayyisu nama irraa fayyadamu rabbiin haa taasisu yaadanaaf kennaa namni dhageessan namoonni barachuun qalamaan barreessan yoo na baruu feetan dhaloonni koo baalee gosti tiyya arsii bakka itti argamu markaza Abdallaa bin Mas'ud maqaan abbaa kootii ustaaz Jibriil Kadiir markazni itti argamu istiidiyoon isaa kan achirraa darbu wanni hundi waan dhageeftaniif